Ilaa wanni eeggadda akkas roobetti ijoolleen tokko barsiisaa wayii hoggaatuman haakimoo hoggaatuman viidiyoon dhiyaatee dalansu uumee ture. Oo kan roobee maal kana seetu nurratti offiishalii mootummaadhaan raawwatamaa jira kan jedhu viidiyoon tokko bahee deddeemaa ture. Viidiyoo san hoggaa bawwaanuma namni tokko nama tumus ta'e booda odeeffannoon dhufee warra namoonni kun warra mootummaadhaan deeggaraman akka ta'u odeeffannoon dhufee ture. Nan maxxanse hoggaan maxxansu dubbiin akkasuma hamtuun seene. Maxxansee buna dhuguudhaaf gabbayee hoggan deebi'u meeseenjeriin kiyya gama feesbuukii akka ibiddaatti danfaa jira. Jala jalaan sokonii sokondiidhaan meeseejiin dhufaa ture. Sa'aatii tokko keessatti gara meeseejii 250 oltu dhufe jechuudha. Achi keessaa namni hundinuu rakkoon amboo nama nu dhaga'uudhaaf illee himachuu sodaannetti callifne malee gochi akkanaa kun garee kantiibaa magaalattiitiin kun qindaa'ee uummata keessa deemee uummata tumu, uummata saamu, uummata dubartoota gudeedu, lafa namaa fudhatu, suuqii namaa saamu, guyyaa adii akka fedhetti nama tumee poolisiin qabuu hin dandeenye akka jiru ergaan dhufe. Ergaan kun immoo akkasii ajaa'ibsiisu warra yeroo baay'ee qabsaa'ota ta'an qofarraa osoo hin ta'in irra jireessan deeggartoota mootummaa irraa dhufe jechuudha. Maaliin kana beeka hedduun isaanii asxaa bilisiginnaa yeroo ammaa ka wiixaa qamadii kana ofirraa qaba. Hedduu ajaa'iba natti ta'eetiin tokko tokkoon dubbisuu eegalee namoonni gariin bilbiloota naa kennanii poolisoota gameeyyii ta'an irraa kaasee hundi isaanii magaalaa san keessatti gareen amboo 120 jedhamu ka jaaramee jiru waggoota dabraniif irra jireessatti immoo waggaa dabre kana keessa ajjechaa hedduu raawwachuusa daldalaan hin saamamin akka hin jirre gudeeddiin mana namaa diiguun konkolaataa fudhachuun akkam akka hammaate namni akka waraanamu godhanii warra kana keessaa eenyu akka hogganu odeeffannoon hedduu dhufe jechuudha. Odeeffannoo san maxxansuu keenyatti aansee akkuma agartu bulchiinsa magaalaa Ambootis ibsa baasee waakkachuudhaaf yaalamee garuu halkan edaa guutuu kaleessa viidiyoon sun maxxanfamee hagammaa jidduutti yoo xiqqaate gara dhaamsa 10,000tu gama meeseenjeriitiin na bira gahee hundi isaanii kun narra gaheera akkana narra gahee ani saamamee ani tumamee ani waraanamee kan jedhu yookiin immoo firri kiyya akkas ta'e kan jedhu dhugaan siin jaa hedduun rakkoo biyya sanii nan beeka jeetii yaada rakkoo biyya sanitti odeeffannoo amma tokko irraa argatu keessaa ambo akkasitti shoorarkaa keessa jirti jee nan beeka rakkoo shawaalixaa keessattuu baadiyyaan gandabara cobiin maal keessa akka jiru quban qaba. Magaalaan amboo garuu azaabatti jijjiiramuu isii sa'aatii 24 dabre kana keessatti ni hubadhe. Hayyee Jawaar egaa wantoonni akkanaa kuni kallattii garaagaraatiinidha kan geggeeffaman. Gareen kun garee akkamittidha hundaa'e? Normaalii amma gara mootummaatiin haala kan hundaa'e mootummaatu musaamsisaa yookiin mootummaatu kan duratti raawwataa jedhaniiti odeeffannoo kana erganii ittiin kan kaasite. Gareen kun garee mootummaan akkamitti ijaareedha tariiti yoo gamas irra kaane uummanni akka hubannoo argatuu fi wanti jiru maalidha qorannoon yookiin immoo odeeffannoon si qaqqabe? Gareen kun sadarkaa lamatti hoogganama. Sadarkaa olaanaatti kantiibaa magaalattii Hacaaluu Gammachuu nama jedhamutu hooggana. Isa wajjin kan qindeessu itti gaafatamaa nageenyaa magaalattii Baayisaa Huseen jedhamu. Jara lamaan kun sadarkaa mootummaatti warra waan kana hoogganu. Isaan hoogganuu isaanii maqaan dhufuu qofa osoo hin taane gochi godhamu. Kana poolisoota irraa hin mirkaneeffadhe hedduusaa. Namoonni guyyaa adii Mannaaharatti, hoteela keessatti, daandii guddaa irratti hoggaa nama waraanu osoo namni argu. Hoggaa isaan nama tuman akkuma ammoo viidiyoo keessatti agartu kana. Poolisoonni hoggaa qaban namoonni waan kana raawwatan kun tuqamuun hafee poolisoonni hidhamuu isaaniitti agarre jechuudha. Kanaaf sadarkaa mootummaatti magaalaa Ambootitti kan hoogganaa jiru Hacaaluu Gammachuu nama jedhamu kantiibaa magaalaa kanaati. Suuraa isaa yoo qabaatte agarsiisuu dandeessaa. Itti aansee Baayisaa Huseen kan jedhamu isa jalatti poolisoonnii fi warri biraas jiru jechuudha. Garee caasaa lammaffaa irratti garee dargaggootaatu jira. Gareen dargaggootaa kun kan jara kanatti riippoortii godhu kan yakkicha kana raawwatu. Warri qondaalonni mootummaa suni warra uwwisa kennuuf, warra duubaan isaan tiksu, warra hayyama kennuuf, warra saamicha isaanii kana qooddatu jechuudha. Warri immoo hojii slaayidii sana yoo agarsiifte hojii nama ajjeesuu, nama waraanuu, nama saamuu, nama gudeeduu kana hojjetan walitti qabaan isaanii naa ol kumsaa jedhama.
garee kana kan walitti qabu garee 120 kana kan walitti qabu Naawol Kumsaa jedhama. Hojii garee kana keessatti walitti qabaadha. Akka mootummaatti immoo itti gaafatamaa raayyaa miidiyaa godina Shawaa Lixaati. Sooshaal miidiyaa irratti maqaa naannoo Amboo jedhamuun beekama jechuudha. Itti aanaan isaa Mangee Tafarii jedhama. Itti aanaadha. Itti aanaa walitti qabaa garee Amboo 120 kana. Officially itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa ganda yaa'ii gadaa magaalaa Amboo keessatti ganda yaa'ii gadaa jedhamu irratti itti gaafatamaa paartiiti. Sanitti aansee Kaasee Qananiisaa jedhama. Kaaseen Qananiisaa abbaa humnaa yookiin enforcer kan jennuuni warra nama waraanu kana kan hogganu kan ofiillee nama tumu yoo agarte inni nama tumaa warri kun shugguxii qabatanii albee qabataniit nama doorsisuu kuuniin waraanan. Warra tarkaanfii fudhatu kana kan fudhatu yookiin immoo enforcer kan jennuun kun Kaasee Qananiisaa jedhama. Abbaa humnaati. Humna kan dhiyeessu kan nama waraanu namni kun nama beekamaadha. Amma duras rakkoolee hedduu kan gaggeessaa ture naannoo sanitti jechuudha. Koree nama 5 qaba siin jeera. Naawol Kumsaa hin hoogganaa, Mangee Tafarii itti aanaadha. Kaaseen Qananiisaa kan jedhamu kun abbaa humnaati. Diinaawol Qaabataa kan jedhamuu fi Firaa'ol Fiqaaduu kan jedhan immoo koree nama 5 kanaan qindeessanii isaan jalatti namoota hedduutu garee gareedhaan jira. Marsaa fakkeenyaaf sooshaal miidiyaa irratti warra aktiif ta'ee fi hojii nama doorsisuu, hojii nama sodaachisuu warra hojjetan tiklistiin isaa dhufee jira. Sanis agarsiisuu dandeessa. Egaa koreen kun Amboo keessatti amma kan hojjetaa jiru bifa kanaan hojjeta. Seenaa isaa naa himi yoo jette immoo itti deemuu nan danda'a. Yaa beekara seenaatti adeemnu Jawaar waa'ee seenaa kana wal qabatee wantoonni baay'een namoonni baay'een dhimma kanarraatti haasa'uu barbaadan yookiin immoo odeeffannoo qabatamaa argachuu barbaadu. Yoom eegale Amboon biyya gootootaati biyya wayyaanee dura dhaabbatee fincila bara 1991 durayyuu gaafa naannoo Amaaraatti as ce'anii dhufan bara jijjiirama bara mootummaan dargii kufuyyuu warra kophaatti wayyaanee dhaabee turedha Finfinneen dhufne yookiin immoo naannoo Oromiyaa gaafa seenanii kabajaa fi safuu Oromoo eeggatanii akka seenan gochuudhaan waan gochaa guddaa turanii qeerroo keessattis egaa fincila diddaa gabrummaattis fincila xumura gabrummaattis hoogganuutti geggeessuutti keessatti waan guddaa warra raawwatedha. Amboo gaafa jedhanii gaafa Amboon kee namni qabsoon Oromiyaa keessatti yeroo kamiyyuu akka dhaabbannedha kan beekamu duubattis akka hin deebine beekamaadha. Erga yoomii wanti kun dhalate Amboo keessatti maalidha seenaan wanta kana duuba jiru? Waan kana erguma waan kana odeeffannoo argadhee kaasee ijoollee hedduu kan sochii kana keessatti hirmaatanii keessaa bahan poolisoota warra nageenya irra jiru sadarkaa federaalaa hanga Ambootti hedduun odeeffadhee odeeffannoo amma duraatiin walitti qabee waan inni dhaga'een si hima. Sochiin kun bara 2018 akkuma jijjiiramni eegaleen kan gadi dhaabbate maqaa adda addaatiin Amboo irratti eegalanii gurmuu Waddeessaa garee 120 garee 60 kan jiru maqaa adda addaatiin ijaaran. Akeekni kanaa yeroo sanitti yeroo Abiyyi aangoo qabate aangoo dhuunfachuudhaaf jabeeffachuudhaaf sochii qeerroo yeroo san cimaa ture san laaffisuu irratti kan xiyyeeffate ture. Keessattuu warra ABO deeggaran warra KFO deeggaran garee Jawaar warra jedhaman maal kana adamsuu yoo danda'an ofitti hawwachuu yookaan adamsuuf dhabamsiisuu irratti fuulleffatanii hojjechaa akka turan amma odeeffannoon argachaa jiru. Kana ragaa kasii bahu ijoolleen amma reef maqaa siidhee kun gariin warra fakkaatee bakka bu'aa ABO faa ta'e bakka bu'aa KFO faa ta'e keessatti agartaa jechuudha. Dhaabbilee kana luuxanii akka seenan godhanii dhaabbilee kan laaffisuu irratti itti deemaa turanii. Akkasumas gaafa lammaaf Abiyyi gargar bahanii wal lolan warra qondaalota mootummaa garee Lammaa jedhaman doorsisuu cinaa ajjeesuu nama baay'ee bakka adda addaatti ajjeesan. Akka fakkeenyaatti kan inni himuu danda'u fakkeenyaaf namuu kan beeku. Atiin gurbaan sun Komishinar Dachaasaa Bitimaa Amboo hoggaa seenu garee kana kan rukutee miidhaa guddaa irraan ga'ee wal'aanamee haga ammaatu guutuutti hin fayyine. Akkasumas Burraayyuu irratti Komishinar irraan fadde maqaasaa isa warri ajjeese garee kanaan wal keessa akka jiran odeeffannoo amma argaa jirru. Kana waan isi jeefa keenya akka Komishinar Dachaasaa kana gurbaan ajjeefame gurbaan isa rukute suni Abbiloo jedhama natti fakkaata. Gurbaan sun waggaa 15tti murtaa'ee qabamee ture. Garuu amma bahee Finfinnee jira garee kana keessatti kallattiidhaan hirmaataa jira jechuudha. So 2018 irraa hanga 2020tti
qabsoo Oromoo keessatti jeequmsi akka uumamu, qoqqoodamni akka uumamu, namoonni akka walitti bu'an, yeroo fakkeenyaaf hiriirri godhamu, hiriirri sun gara jeequmsaatti akka jijjiiramu, namoonni akka walitti bu'an hojjechaa turani. 2020 booda erga Hacaaluu wareegameen illee hidhamne booda sochii san humna guutuudhaan dura dhokatanii hojjetaa turanii humna guutuudhaan sochii qeerroo rukutuu irratti bobbaafamanii Amboo qofa irratti osoo hin ta'in babal'ifamanii Shaashamannetti, Naqamtetti, Harargeetti bakkoota adda addaatti miseensonni achitti leenjifaman kun deemanii namoota leenjisaa ijaaraa turan jechuudha. Erga nu hidhamnee qabsoorri qeerroo rukutamee booda irra caalaa waraana bilisummaa Oromoo irratti fuulleffatan. Kanas bifa lamaan hojjetanii tokko qoqqoodumsa uumuudhaan sochiin waboo Wallaggaas cehuun qabu jedhanii keessattuu dhalattoota Wallaggaa Amboof gara Burraayyuu fana kana jiran Finfinnee jiran kana irratti fuulleffachuudhaan adda qoqqooduu rukutuu irratti fuulleffatanii kan hojjetaa turanii. Itti aansee garee kana keessa namoonni filaman waraana bilisummaa Oromootti akka seenan yookiin immoo waraana bilisummaa Oromoo fakkaatanii kan bara tokko shanee shimee jettaniin san kan keessatti akka ijaaraman godhamee jechuudha. Gareen kun shoora guddaa taphate jeequmsa Oromiyaa keessatti keessattuu Shawaa Lixaatii fi Shawaa Kaabaa, Shawaa Kibba Lixaa keessa sochii waboo dura dhaabbachuu fi maqaa balleessuu irratti shoora guddaa taphatan jechuudha. Erga waggoota lamaan dabran kan ammoo hojii isaanii irra caalatti gara magaalota Oromiyaa keessatti magaalota biraatti illee deeman. Wanti kun wanni nama keenya hubachuu qabu sochiin kun Amboorraa eegalu malee caasaan isaa yeroo warri Amboorra keessattuu gameeyyii turan amma sadarkaa Oromiyaatti qondaalota keessattuu magaalaa Shaggar jedhamu ka Tashoomaa Addunyaa hooggamu kana keessatti caasaa gandaatirraa kaasee aanaalee kutaalee magaalaa hedduu keessa jiranii magaalota keessatti hojii saamichaa, hojii ajjeechaa, hojii ukkaamsaa bal'aa keessatti hirmaatanii kan jiran isaanis odeeffannoo waliigalaa caasaa tokko tokkoon argachaa jirra. Caasaa gandaan jiruu fi aanaan jiru argachaa jirra. Hedduu naannoo Finfinnee fi Shaggar kana keessa sochii guddaadhaan qabanii magaalota jajjaboo handhuura qabsooti, handhuura sabboonummaa Oromooti jedhamee yaadamu irratti xiyyeeffannoo guddaadhaan hojjetan. Adda durummaadhaan Naqamtee, Shaashamannee akkasumas Adaamaa, Harargee keessaa Awwadaay, Baddeessaa, Gujii keessaa akkasumas Booran keessatti bakkoota adda addaatti bakka sochiin ni jira jedhamee jirutti sochii guddaa godhan. Karaa caasaan kun Oromiyaa keessatti babal'ate tokko si eereetiin fixa. Hedduun ajaa'iba ijoolleen bara san beeknuu fi hedduun isaanii yeroo gabaabaatti gariin poolisii ta'anii, gariin paartii seenanii, gariin damee nageenyaatti makamuudhaan godinaalee Oromiyaa hedduu keessa yeroo ammaatitti itti gaafatamaa paartii fi itti gaafatamaa damee nageenyaa ta'anii kan muudaman. Qalbii hadhaamee godinoota jiran keessatti itti gaafatamaa paartii fi itti gaafatamaa nageenyaa ta'anii kan hirmaatan hedduun isaanii warra garee kana keessatti hirmaachaa turan akka ta'edha kan argaa jirru. Waliigalatti sochiin kun 2018 irraa kaasee babal'ataa deeme. Kan hedduu nama yaaddeessu kan amma Ambottis, Shaashamannettis, naannoo Shaggar kanattis, Naqamtettis kan argaa jirru waggoota dura irra caalatti sochii siyaasaa irratti fi sochii humna siyaasaa biraa rukutuu irratti fuulleffataa turan. Jechuunis sochii qeerroo dadhabsiisuu irratti, sochii abaa'oo dadhabsiisuu irratti, sochii kaafa'oo dadhabsiisuu irratti hojjetaa turan. Hojii siyaasaa hojjetaa turan jechuu hin dandeenya san dura. Amma garuu irra caalatti namoota dhuunfaa irratti fuulleffachuudhaan tokko faayidaa dhuunfaa ofii qabeenya horachuudhaaf qondaalota ofis dantaa qondaalota isaanii kabachiisuudhaafis hojii hedduudha hojjetan. Hojii biraa hojjetan keessaa uummata nagaa qofa osoo hin ta'in qondaalonni fi hayyoonni poolisii illee hedduu kan miidhame, kan falatame, kan reebame, kan saamame. Maaliif walgahii mana maree magaalaa irratti namni gaafii kantiibaan hin jaalanne kaase halkan jarri kun dhaqanii tumanii. Miseensi poolisii ajaja koomishinarichaa yookiin immoo koomaandarichaa fudhachuu dide disipiliinii seeraatiin adabamuun irraa hafee jarri kun halkan dhaqee waraana halkan dhaqanii tuman. Nama wanni Amboo keessatti raawwatamaa jiru hedduunsaa miidiyaa irratti dubbachuudhaaf waan hedduu namatti ulfaatu. Dubartoota hedduutu naqunname waan isaanirra gahe ragaa wajjin ragaa suur-sagalee wajjin ergan jechuudha. Kanaaf caasaan kun 2018 irraa kaasee hanga ammaatti uummata keenya hedduu kan dararaa ture. Amma immoo hojii siyaasaatiin alatti hojii gonkumaa sheftummaa, hojii maafiyaa, uummata saamuu extortion
murder for hire, assassination kanarratti hirmaataa jiran jechuudha Habtaam. Tole galatoomi obbo Jawaar egaa kana wal qabsiisnee ammas wanti biroo kan irraa kaasnu gareen kuni yoo waan kana raawwatu walumaa galatti namoonni baay'een hawaasnis kan dubbatu qaamoleen mootummaa ni beeku kan jedhudha. Ammaatis naa dheeraa turte qaamoleen mootummaa ni beeku qaamoleen mootummaa ni beeku qaamoleen okay qaamoleen mootummaa kanarraa maal fayyadamnaa wanti amma haasa'amaa jiru kuni garee dhuunfaadhaan deemu waan dhuunfaadhaan deemu waan jedhu kaasu warra mootummaatiin ibsi kominikeeshinii magaalaa Amboo kaleessa baaseenis waanuma kana maxxansa kee fuudhanii eeksii irra kaawanii waan kana akka ibsa gadi baasanidha. Wanti kuni gocha namoota dhuunfaatii fi gareen dhuunfaa wallolee waan kana raawwatee waan jedhu kaasan. Komiin hawaasa irraa si qaqqabe maal fakkaata? Hanga danda'etti muraasa arguu yaaleen ture waan ta'uta namoonni siif ergan yaatis naaf ergite kallattii garaagaraatiin asirratti kan mul'atan jechuu kooti. Isaan kana hanga arguu yaaletti komiin uummata keessaa dhufu kuni iddoodhuma hundaa akka jirudha. Normaalii kan asirratti akka hawaasni keenya arguuf asirratti mul'isaa jiru kuni kabajamoo waa'ee ajandaa ammaa figaa jiru kana ayyaana fi dhugaa Oromootu gadi baase malee Oromoon tuffatee lubbuu isaa qofa dhoksatee jiraachuu ergee garee waggaa 8 dhugaadha wanti kuni kan jedhudha hawaasarraa maxxansooleen ati maxxansaa turtes kan keessodhaan qaqqabsiistes Jawaar waa'ee magaalaa Amboo amma toorri miidiyaa irra deemaa jiru kuni ani ija kiyyaanan argee ijji yaa argu wanti wal dhibdee dhuunfaa jedhamu hin jiru waan jedhus namoonni ni kaasu. Walumaa galatti maalidha xiinxallate fudhattee yookiin immoo odeeffannoo qabatamaadhaan ati argatte waan kana wal dhabdee dhuunfaati warri mootummaa jedhan kana wal qabsiisee jiruuti. Odeeffannoon kun bifa kana hedduun keessattuu erga kominikeeshinii magaalaa Amboo ibsa baasee booda waan dhuunfaatii miti waan magaalattii keessatti namni hundi beekuu ka jiru odeeffannoo dhufe. Kana mirkaneeffachuudhaaf akka ragaatti wanni dhiyaate maali? Tokko guyyaa adii namni magaalaa irratti akka waraanamu, tumamaa akka oolu, halkan hoggaa namatti seenanii isaan nama iyyisiisan, poolisiin akka hin qabne guyyaas halkanis. Kuni poolisoonni hoggaa namni dhaqee maaloo nasaamanii moobaayilaa asirratti irraa fuudhanii asumatti gurguran jedhu. Asumatti albeensi waraananii mana yaalaa deemuu si dhoorgan. Hoggaa poolisiitti himatte poolisiin maal jedhaa? Jara kana hidhuu hin dandeenyu deemi jaarsummaadhaan dubbii hidhadhuuti lubbuuf baraarii jedhuun. Kuni qabatamaan irra deddeebi'amee dhufe jechuudha. Tokko kana. Lammaffaa ragaalee biroo si erganii jira kana naaf dhufe suni. Namoonni waan kana raawwatan namoota hin beekamne miti namoota ifaan ifatti officially mootummaa wajjin hariiroo qaban qondaalota mootummaa wajjin hariiroo qaban. Gurbaan kaasee jedhamu kun kan waan kana kan waraannu kanarratti viidiyoon isaa bahe kun warra amma reefu jenne warra akka Diinaa'ol kumsaa maal jennuun kan officially miseensota paartii ta'an. Mangee Tafarii fakkeenyaaf itti gaafatamaa neetworkii moobaalii liigii dargaggoota Shawaa Lixaati. Namni kun jarri kun mootummaa kana wajjin akka jiran maxxansa isaan qabaachaa turan. Footoo walii tokko barbaadamee ifaan ifatti waliin godhaa turan. San qofa osoo hin ta'in bara dabre hoteela tolchanii kunoo mangeen amma kan ammaatti agarsiiftu kana. Mangeen amma warra koree 5 keessaa koree 4 asirratti maxxansee jira jechuudha. Amma Diidaa Qananiisaa kan jedhamu kuni gurbaan jiddura jiruun maqaa feesbuukii Diidaa Qananiisaa hin deemu kuni Kaasee Qananiisaati. Jarri kun wal ta'aniit sochiidhaan qindeessanii akka deeman maxxansi histiriin maxxansa isaanii ifatti agarsiisa. Ifatti agarsiisa jechuudha. Suuraa biraa jira kan isaan kantiibaan tokko isaan keessaa qindeessitoota kana keessaa tokko kitaaba maxxanseedhe eebba kitaaba isaati irratti kantiibichi namoo qondaalonni hundi bayanii mataa mataatti qondaalonni mootummaa 100,000 kennaafii turan. Qondaalli mootummaa tokko mindaa 20,000 argataa 100,000 eessaa akka namaa fidu sanii gaafii biraati 100,000 kennaafii turan. Viidiyoon jira viidiyoon isaanii isa wajjin dhiichisan. Tokko immoo Kaaseen kun gaafa inni hoteela bananii fi mana nyaataa bananii fi gaafa inni mana nyaataa sana eebbisiisu abbaan qabeenyaa magaalatti baankiin daldala Itoophiyaa baankileen achi jiran hundumtuu dirqisiifamanii ispoonsara akka ta'an kan godhame jechuudha.